Firaa'ol Baqqalee magaalaa Amboo keessatti dhalatee Amboodhumatti guddatee barnoota isaas xumure. Ijoollummaadhuma isaatii eegalee akka kophee jaallatu sagalee Ameerikaatti himee jira. Firaa'ol hangamillee kophee jaallatu kopheen inni gabaarraa bitatee galee kaawwatee ittiin miidhagee bahuudhaaf hawwe akka garaa isaan taaneef kanaafuu waan tokko yaaduusaa dubbata. Yaannis karooratti jijjiiramee kopheema bitatee galee sana irraa eegaluuf murteesse. Mudannoo isaa haala kanaan dubbata. Ammaaf hojii dhuunfaa kooti. Hojii oomisha kophee fi bu'aalee gogaa irratti sarartaan hojjechaa jira. Normaalii hojii kana irratti barnoota wantaan fudhadhe tokko iyyuu hin jiru. Kaka'umsa mataadhuma kootiin hojii kana kanan jalqabee. Hojii kana anan jalqabe naannoo waggaa 3 hin ta'a. Dhuunfaadhuma kootiin kophee normaalii kophee nan jaalladha uumama kootiin. Kopheen gabaarraa bitee tokko innaan laalu natti tolu innaa diduun kophee sana ofuma kootiif diizaayinii gochuurraa ka'uudhaan maaf akkana hin taane kan jedhu kophee sana balleessitan ofii kootiif diizaayinii godhee hojjedhe. Hangamillee har'a akka fedhii isaatti hojjetee kophee wixinee bocee miila heddummootaa faayaa jiraatu malee imala isaanii miidhagsuuf kan gahee isaa baataa jiraatu malee kuni bu'aa bahii malee kan dhufe akka hin taane dubbata Firaa'ol. Kanan of barsiise intarneetii qofarraa maaliif yeroo ammaa kana wanta tokko barachuun barbaadde taanaan addunyaan karaa salphaadhaan hajaas barsiistuuf intarneetii salphaadhaan hajaan argachuu dandeef sababa sanaatiin kopheen akkamirraa qabee jalqabarraa diizaayinarraa qabee haga finishingii isaatti akkamitti akka hojjetamuu danda'u of barsiiseen kanaan of geeraa. Gatiin gurgurtaa isaa madaalawaa ta'uu dubbatu Firaa'ol kophee qulqullina isaa eeggateef sadarkaa biyya alaatti hojjetaman asumatti hojjechuuf karoora qabaachuusaa dubbata. Sadarkaa kanarra kanan ga'e bu'aa bahii guddaarra darbeetanii sadarkaa irra kopheen tokko haga qarshii 2,000 amman gurguruutti ga'eera jechaadha. Yeroo baay'ee kophee biyya keessaa namoonni baay'ee ilaalchi isaan qaban baay'ee gadi bu'aadha. Hamma jijjiiramaa dhufe marii ilaalcha kana jechaadha. Anis kanan hojii kana jalqabee of barsiise kopheewwan biyya alaa irraa galan isaan bakka buusudha. Kaayyoon kun inni guddaayyuu. Amma yeroo baay'ee kophee Tarkiirraa dhufan, Xaaliyaarraa dhufan, kan Awurooppaa, Ameerikaarraa dhufan ilaalte ta'e kopheen isaanii istaandardii isaanii kan eegedha. Anis kanan baradhee har'a as ga'e kopheewwan sana laalaa akkamitti akka hojjetaman haala akkamii keessa darbanii akka hojjetaman isaan laalaa jan hojjedheef baradheef har'a kopheen ani hojjedhu kophee istaandardii isaa eeggatedha. An xinnoo na rakkisu maateeriyaalii isaan ittiin hojjetan sana biyya keessatti argachuu dhabuu kooti malee kopheewwan akkasii hojjechuudhaaf wanti na daangessu homtuu tokko iyyuu hin jiru. Diizaayinii irraa qabee haga preparationis ta'ee haga dhumaa isaatti wanta isa hin hojjenneef hin jiru jedhee tana mana. Gargaarsi yaadaa namni nama yaada hojii qabuudhaaf dhiyeessu imala milkaa'inaa eegaluuf murteessaa ta'uu kan dubbatu Firaa'ol dargaggootni hojii tokko murteessanii itti seennaan wanti hin jijjiiramne hin jiru jedha. Gargaarsi baay'ee yaadni illee waa guddaadha. Gargaarsa waa biraa miti. Dura sanii nama abdadhiitan miti anan ka'e. Ani uumama kootiin waa tokko hojjechuu nan danda'a jedhee nama amanuudha. Yeroo ammaa kanarra dhaabbadhee nama taana waa tokko hin jijjiirta waa tokko hojjettee wanti hin jijjiiramneef hin jiru jedhee namana. Garuu wantoonni tokko gargaarsa wantoonni barbaadan ni jiraachuu danda'u. Sirra darbee qaamni biraa akkasi gargaaru wantoonni si godhan jiraachuu danda'u. Kanarraa ka'ee karaa biraatiin wantan gargaarsa qaama kamirraayyuu argadhee tokko yoomtu hin jiru. Dargaggoota waan tokko hojjennaan wanti hin jijjiiramneef hin jiru jedhee namana. Anis har'a of jijjiiree yookaan waan guddaarra ga'ee otoo hin ta'in inni hojjetta taana wanti hin jijjiiramne hin jiru. Ani amma abdiin na keessa jiru boru ofirra darbee waa baay'ee nama hin jijjiirudha jedhee tana mana mataa kootiin jechaadha. Kanaafiyyuu gargaarsa namaa eeguu waa tokko minamna jechuun umaayyuu hin barbaachisu. Rabbi si gargaaree gargaarsa argatte beessa inni waan gaariidha. Garuu dirqama gargaarsa waa qaama tokkorraan argadhe jettee of daangessitee teessee waa sana eeggatta taanaan of jijjiiruudhaaf baay'ee rakkisaa jaateef kanaafiyyuu kun immoo hojjennaa wanti hin jijjiiramneef hin jiru jedhee tana mana. Dargaggootaaf carraa hojii uumuuf kaayyeeffachuu kan dubbatu dargaggoon kun maashinoota hodhaa kophee dabalataa hedduun hojii isaa babal'isee hojjechuudhaaf akka yaada qabu himee jira.
Baay'ee hojii kana wanti ta'e otoo guutummaan humna guutuudhaan otoo itti galee even dargaggoo ofirra darbiyyuu even guyyaatti illee kophee 5 kophee 6 oomishuudhaaf carraa hojii uumuudhaaf carraan isaa baay'ee bal'aadha hojiin akkanaa. Guyyaatti darzana 1 darzana 2 oomishuudhaaf maashinoonni gogaa quncisan jiru. Maashinoonni raafii godhan jiru. Pressing maashiniin jira. Cutting maashinii waan baay'ee jira. Kana guutuullee yoo baadhe maashinoota meen ta'an baay'ee naajaa jiraniif humna kooti oliidha yeroo ammaa akka otoo bakka biraatti karaa mootummaatiin yookaan deeggarsa adda addaatu jira. Isaan asitti garuu mijataa jaan ta'aniif ofiif nan hojjedhee san gaa jedhee sana mana. Firaa'ol hangamillee yeroo kan fudhatu ta'uu fi ulfaataa ta'ullee dargaggoon tokko bakka yaadee ka'e gahurraa wanti isa gufachiisu akka hin jiraanne onnee guutuudhaan dubbata. Nutis milkaa'ee jenneerra. Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa.